Ilaameejo Oromoo kottu akkas jedhee mammaaki haadha ilaalii intala fuudhii Hawwineet Bojaan jedhama TikTokeriidha. TikTok irratti immoo mammaaksota adda addaan dhiyeessa. TikTok irratti kan inni mammaaksa dhiyeessuu jalqabe gara waggaaf ji'a ja'a deemaa jira. Kanin jalqabe immoo inni guddaan ijaama social mediaadhaaf ta'e utuu hin ta'in mammaaksa baay'een jaalladha. Ergaa mammaaksaa na dinqisiisa yeroo baay'ee. Mammaaksi kalaqa Oromoodha jedhee yaada. Oromoon ganamasaa, galgalasaa, bariisaa, dhiyaasaa akkasumas immoo boorumtiisaa kan inni itti ibsatu jedhee kan yaadu jaa ta'ee fi baay'ee na gammachiisa. Ilaameejo Oromoo kottu akkas jedhee mammaaki. Gawwaan bishaan keessa taa'ee dheebotaa. Iddoo eebbaa oolaa nagaatti. Mammaaksota kana kan hin bare maatiin koo jiru. Maatiin ani keessatti guddadhee baay'ee hin mammaaku turanii mana keessa yeroo waa tokko cabufaa cabsii dhoksi jedhanii mammaaku turanii. Akkasumas immoo namoota gurguddoo naannoo korra jiraniin Oromoon yeroo baay'ee mammaaksa baay'ee fayyadama. Fakkeenya mammaaksaan ibsa wantoota namoota even behaviorii namaayyuu kan inni ibsu mammaaksaadhaani isa isarraan dhaga'ee. Ilaameejo Oromoo kottu akkas jedhee mammaaki. Ganamaan bahaniif waaqa jalaan bahanii. Iddoo eebbaa oolaa nagaatti. Mammaaksa achirratti TikTok irrattis ta'e social media adda addaa irratti maxxansuu kootiin kan inni argadha jedhee yaadu tokkoffaa mammaaksa guddisuu naa ta'a anaaf. Kan biraan immoo dargaggoolii Finfinnee keessattis guddatan akkasumas immoo biyyoota alaas ta'e biyya keessa jiraniif ergaa guddaa qaba jedheen na yaada. Social media irratti keessumaa yeroo ammaa dargaggoolii fi baay'ee platformii guddaadha jedhee yaada. Aadaa isaanii beeksisuudhaaf, duudhaa isaanii beeksisuudhaaf, eenyummaa isaanii, oromummaa isaanii itti ibsuudhaaf kan isaanitti dhiyoodha jedhee kan yaadu social media. Social mediaan adda kan wanti guddaa jiru natti hin fakkaatu. Waan guddaa harka isaanii keessa jirudha. Itti fayyadamuu qabu jedhee si yaada. Baay'ee ani kan inni barbaadu irrattis baay'ee kan inni hojjechuu barbaadu mammaaksi nama dhiyeessu kan bara duriidha. Kan dur abbootiin keenya haadholiin keenya jedhanidha. Maaliif amma immoo generationiin keenya maaliif mammaaksa mammaakuu dadhabeeti natti hin fakkaatu. Sanaafuu isa opportunity sana create gochuudhaaf hojii guddaan na eeggata. Isas immoo hojjechaa jira jedhee yaada.